Rectangle kun bakka lama tokko galtama jechuudha. Sentimeetira alla jettanii fi 2 sentimeetira kan jedhu. 2 sentimeetira 2 sentimeetira square. Akan jirtan hordoftoonni fi kabajamoon chaanalii Learnju. Chaanalii Learnju kun chaanalii haaraa waan ta'eef subscribe, like, share tolchaa. Gaaffii yaada yoo qabaatan gara koomentiidhaan na beeksisuu ni dandeessu. Viidiyoon keenyaadhaa immoo guyyaa darbeedhaan kan itti aane jechuudha. So hanga xumuraatti na hordofuu keessan hin dagatinaa isanii jedhu nan barbaada jechuudha. Gaaffii isa kudhanii sadaffaa jechuudha. Gaaffii kudhanii fi sadaffaa jechuudha. So akkuma beekamu maal jedha formulaa bal'ina rog-sadee kan hin taane kamidha? Kan hin taanedha. Kan ta'e osoo hin taane kan hin taane. So fakkeenya bal'ina rog-sadee gaafa barbaannu fakkeenyaaf kan rectangleedha wal fakkaataa. Kan rectangleedhaan xiqqoo adda wanti isa godhu fakkeenyaaf wanti kun rectangleedha jennu. Halluu biraadhaan rectangle kun rog-sadee meeqa qaba? 2 qaba jechuudha. So bal'ina rectangle gaafa barbaannu akkamidha? BHNT. So rectangle kun rog-sadee meeqa qaba? 2 qaba. So rectangle kun bakka lama tokko qoodamu tokkorra meeqa? 2 dha jechuudha. So formula rog-sadee gaafa barbaannu bal'ina rog-sadee kanaadha jechuudha. Tokkorra 2 BH yookaan karaa biraadhaan immoo bal'ina isa barbaannu BH over 2 jala lama tokkuma sababni isaa jala kenne rakkoon qabu jechuudha. So haala kana formulaa kunneen lamaan kan rog-sadeetidha. So A tokkorra 2 BH amma nu gaafiin keenya kan rog-sadee kan hin taanedha. So kun kan ta'edha sirriidha. Baan ammoo 2BH dha. 2BH jechuun 2BH jechuun 2 baay'isuu BH dha. 2 baay'isuu BH dha. 2 jala kun sirriidha jechuudha. Baan sirriidha. Kun ammoo BH over 2 dha. BH over 2 kan isaa jechuudha. Kanaadha kan isaa kan taane. So deebiin keenya isa A irratti argamudha jechuudha. So kan biraa ammoo kan sirriitti walitti firoome isa kamedha? Kan sirriitti walitti firoomedha. Akkuma beekamu inni jalqaba lakkoofsa laakkaawwiidha. Lakkoofsa laakkaawwiin kan jalqabu akkuma beekamu meeqarraadha? Tokkorraan eegala jechuudha. Tokko lama itti fufa jechuudha. So kana waan ta'eef inni jalqabaa hin ta'u jechuudha. Inni lammaffaan immoo baarra kan argamu immoo lakkoofsa hundaadha. Faallaa kun ammoo kennaneera. Lakkoofsa hundaa immoo 0 irraan jalqaba malee tokkorraan eegalu jechuudha. So kunis x dha jechuudha. Sirrii himata jechuudha. Eeshi kan biroo immoo z dha. Akkuma beekamu lakkoofsi kun z lakkoofsa intijeeriiti. Intijeeriin akkuma beekamu akkasidha. Negatiiva 2 negatiiva 1 0 1 2 jedhaate itti fufa jechuudha. Itti fufa. Wadha abbatelle sirrii himatu itti fufuu qaba jechuudha. Mallattoo akkasii yoo addaan baafata. So kanaafuu inni caarratti jiru sirriidha jechuudha. Inni daarratti jiru akkasuma hin beektanii kun kan lakkoofsa hundaa jechuudha. Lakkoofsa hundaa 0 irraan jalqaba waan ta'eef lakkoofsa intijeeraa immoo jalqabbii fi dhumaan qaba lakkoofsa intijeeraa jechuudha. So kun kan sirrii himatu jechuudha da'alle jechuudha. So deebiin keenya isa caarratti argamu jechuudha. Kan biroo immoo rog-sadeen abaacaan rog-sadeen kun mallattoo rog-sadeen abaacaan walitti dhufoo rog-sadee daa'eeffaa yoo ta'e eeshi adda kana rogaadha kunichichi rogaadha sendoo rogi abaan isi kun jechuudha. Rogi abaan 15 dha. So rogi daafaan jechuun daafaa jechuun kanaadha. Meeqadha nammoo 6 dha. Rogi daa'een 8 dha. Daa'ee jechuun isa kana jechuudha. 8 dha. So yoo ta'e roga aacaa barbaade. So amma rogoota walitti dhufuu isaanii adda baafatuudhaan.
So jalqaba rogoota walitti dhufoo rogi aabaan walitti dhufoo rog kam isaanii fakkaata roga isa daa'eeti. Kana malees rogi baacaan walitti dhufoo roga maaliiti? Roga eeffaati. Kana malees rogi aacaan walitti dhufoo roga maaliiti? Roga daaffaati. So maan tolchinaa aabaan nuu kennameera waan ta'eef aabaan kam wajjidha walitti dhufoo daa'ee. So kanaafuu maan tolchina isanii fakkaata baa jala daa'ee nuu kenname daa'ee nuu kennameera miti jala eeti. Ka aacaan kam hojjetanneera? Aacaan ammoo daafaa hojjetanneera. So jala daafaate akkas tolchina. Erga tolchineen booddee aabaan kenna meeqadha? 15 seentimeetiraadha. Daa'een meeqadha? 8 seentimeetira. 8 seentimeetira. Ayya kan biraa ammoo aacaan nu kennameera hin kennan xaa'een. Ishi daafaan meeqadha? 6 seentimeetira. 6 seentimeetira. Iddoo kana seentimeetiraadhaan badaa jabaayisuu 15 jechuudha. Jabaayisuu 15 kiriskiroosi jechuudha. Akkaataa kanatti baay'isan jechuudha. Jabaayisuu 15 meeqadha? 90 jechuudha. 90 seentimeetira jala meeqa? 8. So maan tolchina amma in salphisnaa jechuudha. 90 kana lamaadhaaf gaafa hirruu meeqa ta'a? 45 ta'a. Kanas lamaadhaaf gaafa hirruu meeqa ta'a? 4 ta'a jechuudha. 45 ammoo 4dhaaf hirraama ammoo 45 4dhaaf yoo hirruu meeqa akka nuu ga'u laalame 45 4dhaaf tokko 11.25 seentimeetiraa fi 11.25 seentimeetira. Kana malees 45 jala 4 seentimeetiraallee ittanii keewwuu ni dandeessan jechuudha. Amma filannoo laallanname. Filannoo 45 jala 4 seentimeetiraadha. Kun ammoo bakka wal jijjiirraa sirrii miti. Caalle sirriidha. So daan ammoo baa malee hundaadha. Sirriidha jechuudha. Daan gaaffiin inni 16ffaa ammoo safar qofaan dhura 90 yoo ta'e golboon qofa kanaa guuge bakka duwwaa jedhameera. Akkuma beekamu safar qofaan dhura 90 yoo ta'e golboon qofa kanaa guuge ammoo kurmaana geengoo jedhama jechuudha. Kurmaana geengoo jedhama jechuudha. Kana jechuun maal isanii fakkaata? 360dha. 360 kana gaafa afuriif qoonne meeqa dare? 90 jechuudha. Akkuma qarshii 100 afuriif irree kurmaan isaa 25 akkuma ta'e akkuma san kanas kurmaana geengoo jedhama jechuudha. Gaaffiin inni biraan immoo gaaffii 18 hanga 20 jiran piriizmii reektaangilaawaa armaan gadii irratti hundaa'uudhaan deebisedha. So mee gaaffii isaa laallu. Gaaffiin inni jalqabaa bal'inni fuula cinaachaa piriizmii reektaangilaawaa armaan olii meeqa ta'a jechuudha. Bal'ina maanii fuula cinaachaa jechuudha. Eeriyaa leengeez kan jennu sanidha jechuudha. So bal'ina fuula cinaachaa gaafa barbaannu foormulaa isaa eeriyaa leengeez gaafa barbaannu foormulaa isaa bal'ina fuula cinaachaa jechuudha. PHN barbaanna jechuudha. So eeriyaa leengeezan sirrii diriirfannama. P jechuun naannawaa jechuudha. Amma akkuma beekamu fuulonni cinaachaa piriizmii
paralleloogiraamiidha jettanii barattaniittu. So waan ta'eef naannawaa paralleloogiraamii gaafa barbaadnu akkamiinire 2 jettanii cuftanii achiin booddee maal tolchitanii length plus width achiin booddee baay'isumaanii h jechuu isa kana jechuu hn. So amma bakka qofa buufanna jechuu area length 2 jen lama en length 6 centimeter ida'uu 5 centimeter baay'isu meeqa 2 centimeter jechuu wala jechuu 2 centimeter kan jedhu. So kanneen walitti dhiyaana jalqaba meeqa ta'a 11 centimeter jechuu 11 centimeter baay'isu 2 meeqadha 2 kana jechuu 2 isa kana hoo baay'isnu kana meeqa ta'a area length 2 kana hoo baay'isnu meeqa ta'a 22 centimeter. Iddoo kanallee lamattuu jira miti baay'isu meeqa 2 centimeter jechuudha 2 centimeter area length meeqa ta'a 40 fi 4 centimeter square ta'a jechuudha area length jechuudha. So filannoo keessaa ilaallume a 104 hin ta'u b 60 hin ta'u c 44 centimeter square jechuudha. So kan biraa immoo maal akka barbaannu kan itti aansu ammoo maal jedha gaaffiin kenna bal'ina dirra prismii rectangulawaa armaa olii barbaada. Bal'ina dirra isaa immoo yoo barbaannu area length area total jechuudha. Area total yoo barbaannu area base fi area length qofa walitti hidha. Amma area length arganneera area base hin beeknu. So area base ammoo area base formulaan isaa ammoo bal'ina hundee jechuudha. Formulaan isaa maalidha? Hundeen meeqadha? Hundee lama mooti qabu. Hundee lama qaba. Hundee rectangle ta'e lama qaba. Lamaan bal'ina rectangle gaafa barbaannu maani BH. So maangoona 6 kana kanaan baay'isni lamaan baay'isuu qofa jechuudha. Area base 2 6 centimeter 5 centimeter jechuudha. Meeqa ta'a kuni 30 hoo baay'isnu jechuudha 30 centimeter square ta'a. As lamattu jira. Area base meeqa ta'a? Area base kenna 60 centimeter square ta'a jechuudha. Kun baay'isaa lama baay'isu 30 meeqadha 60 jechuudha. So area base 60 ta'e area total amma barbaanna. Area total area length meeqa arganneerra 44 centimeter square ida'u sanoo bal'ina area base jechuudha. Bal'ina hundee 60 centimeter square jechuun dagatiin centimeter square kun hin fayyada jechuudha. So area total meeqa ta'a 104 centimeter square ta'a jechuudha. So mee filannoo kennarraa barbaada. Ishi 30 ta'a hin ta'u. 60 maanidha hundeedha. 44 maani area length. So kanaafuu deebiin kenna isa kamiidha? Isa caarraatti argamu kanaadha jechuudha. Kan biraa immoo qabee prismii rectangular armaa olii meeqa ta'a? Qabeessaa immoo qabeessaa gaafa barbaannu maal tolchina? Area base times h lamin jiru jechuudha. So maal tolchina? Area base gaafa barbaannu kanneen lamaanii mati waliin baay'isu jechuun bal'ina rectangle gaafa barbaannu dheerinaaf dalgee mati waliin baay'isu. So kana waan ta'eef 6 centimeter baay'isu meeqa 5 centimeter jechuudha. H meeqadha? 2dha jechuudha.
baay'isuu 2 seentimeetira jechuudha. VN meeqa ta'a? 30 seentimeetira. Baay'isuu meeqa? 2 seentimeetira. Meeqa ta'a? 60 seentimeetira. Iddoo kan seentimeetira squareedha. Kanaanis seentimeetira cube. 60 seentimeetira cube ta'a jechuudha. So kanaafi qabeen isaa meeqadha? 60 seentimeetira cube jechuudha. So kan hangafa hundeedha 60 seentimeetira square. Qabeen ammoo 60 seentimeetira cube jechuudha. Kanaafuu deebiin kennaa isa kamidha? Isa irratti argamu kanaadha jechuudha. Kan biraa ammoo 21ffaa ammoo kan sirrii ta'e isa kamidha? Rectangiloonni 2 kamiyyuu wal fakkaattoodha. Rectangiliin 2 wal fakkaattoodha ree kamiyyuu wal fakkaatoo. Romboosn 2 kamiyyuu wal fakkaattoodha. Amma romboosin 2 kamiyyuu wal fakkaatoo jechuu hin dandeenye jechuudha. Kana leeksina geengoon 2 kamiyyuu wal fakkaattoodha. Yani wal fakkaataadha. Kaayitinii 2 kamiyyuu wal fakkaattoodha. Inna kun wal fakkaatamu jechuudha. Deebiin keenya isa irratti argamu kanaadha jechuudha. Kan biraa ammoo gaaffii 22ffaa ammoo kan adda ta'e isa kamidha? A rectangileedha. B trapeziumidha. C squareedha. D rhombusdha. Kunneen marti parallelograamii kan of keessaa qabatudha jechuudha. Rectangle, square, rhombus. Amma kunneen rogoonni fuullee lamaan isaanii kanneen jechuudha. Kanneen sadiin jechuudha. Waliin qaxxaamuran jechuudha. Garuu ka trapeziumii 2 wal tarree ta'aneeti kaan immoo maalidha? Wal tarree motoolii qaxxaamuru jechuudha. So kanaafuu trapeziumiin amaloota isaa kanaanu adda isaaniirraa nyaadhaa. Kanuma fakkaata. Chaanaliin kun chaanalii haaraa waan ta'eef subscribe, share, like tolchaa. Gaaffii yaada qabaatan gara koomentiidhaan na gaafachuu ni dandeessu. Hanga xumuraatti waan na hordoftaniif guddaa galatooma. Viidiyoo birootiin hanga wal agarrutti nagaan naa tura. Na jiraadhaa.